ይህንን ግድብ ስንጀምር አንድ አይደለም ሁለት ሶስት ሙያተኞች አትችሉም ብለውናል። Paaspoortii maleen biyya alaa ga'e moo eessan jira? Piroojeektiin nama jechisiisu piroojeektii qarqara lagaa naannoo Inxooxxoo eegalee hanga Qabbannaatti hojjetame asuma Finfinneetti hojjetameera. Magaalaan Finfinnee imala jijjiiramaa boqonnaa tokko malee halkanii fi guyyaa hojjechuun seenaa haaraa dhalootaaf darbu galmeessiteetti. Bakki amma itti argamu piroojeektii ajaa'ibaa qarqara lagaa naannoo Inxooxxoo eegalee hanga bishaan qabbanaa'aatti hojjetameetti argama. Maarree bakki kun biyya alaan jira nama jechisiisa. Waan hunda of keessatti qabatee jira. Dhalootaafis kan darbu. Maarree bakka kana waggoota dura namoonni hedduun naannoo garaa garaatii wal waamanii bishaan daakuuf bishaan qabbanaa'aatti argamu turan. Garuu yeroo muraasa dura immoo bakka balfitti gatamu ta'uun bakka bira darbuufillee nama rakkisu ta'ee ture bakki kun. Maarree yeroo muraasa keessatti piroojeektii guddaa hojjetameen bakki kun qulqulluu fi kan nama ajaa'ibsiisu ta'uu danda'eera. Kun biyya alaa miti. Bishaan qabbanaa'aati. Na bishaan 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 qabbannaa. Bishaan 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 qabbannaa bishaan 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 qabbannaa. Kanaan dura bakki kun bakka xuriin qoshaashaan itti gatamu, baay'ee bakka nama jibbisiisu, ijaan ilaaluuf illee baay'ee namatti nama wanni jedhudha. Amma immoo waggaa ilaaltu baay'ee gammachiisaa. በጣም አስቀያሚ፣ ሴቶች የሚደፈሩበት Bakka baay'ee fokkisu ture. Bakka dubartoonni itti gudeedaman, bakka balfi itti gatamu, yakki garaagaraas asitti hojjetama ture. Waggaa dheeraan as jiraadhe. Bakka kana akkasitti bareedee arguu kootti gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Duraan naannoon kun kosii ta'uusaa nan beekaa. Bakka bira dhaabbachuu mitiiti, bira darbuun illee bakka hin danda'amne kosiidha, cincaadha, ajaa'aadha. Kanaaf bira darbuullee hin dhaabbachuun hin danda'amu ture. Amma garuu bifa kanaanii bareedee, nama hawwatee, miidhagee, namni bakka itti bashannanuu danda'u, namni bakka itti qilleensa gaarii itti fudhachuullee danda'u ta'uunsaa baay'ee tokko na gammachiisa jechuudha. Piroojeektiin bishaan qabbanaa bareeche kun bu'aa mul'ataati. ይህንን ግድብ ስንጀምር አንድ አይደለም ሁለት ሶስት ሙያተኞች አትችሉም ብለውናል። Hidha kana yeroo jalqabnu ogeessonni dhimmi kun ilaallatu hin dandeessanii nuun jedhanii turan. Hojii misooma koriidarii hojjennuun hin milkooftan kan nuun jedhan baay'eedha. Hojiin kun bu'aa mul'ataati. Hojiin kun nuuf mala. Piroojeektiin bakka kanatti ijaarame yookaan immoo naannoo bishaan qabbanaa'aa bareechee namoota misooma kooriidarii waggoota dheeraaf qeeqan kan afaan qabachiisedha. ይህ ስራ ሲጀመር እዚህ አካባቢ ያስቸገሩን ኃይሎች ነበሩ። Hojii kana yeroo jalqabnu humni nu rakkisee fi hojii kana qeeqaa ture baay'eedha. Har'a hojii kana adda durummaan kan dinqisiifatan isaanii, fayyadamtoonnis isaanii. Hojiin kun akka dammaqnu nu taasiseera. Piroojeektiin misooma qarqara lagaa naannoo Inxooxxootii eegalee hanga bishaan qabbanaa'aa kanatti hojjetame waan hedduu of keessatti qabatee jira. Uwwisni magariisaa bakka kanatti ni argama. Karaan lafa deemtotaa qofaatti hojjetamees jira. Namni dadhabee yookaan immoo hojii isaa xumuratee bakka itti taa'ee dhufee kitaaba isaa dubbisu, bakka itti taa'ee dhufee sammuu isaa boqochiisu illee ni jira. Piroojeektiin kun waan hedduu of keessatti qabatee yeroo jedhamu dhuguma waan hedduu of keessatti qabate. Bishaan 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 qabbannaa bishaan.